duraan dursee wanni jechuu barbaadu akkuma suuraa agartan kana Kadir Martuu Kadir isaa deebisuuf xiqqoo tokko maal jennaan daangaa darbee Kadir Martuu kun daangaa darbee hey siin jenna laal daangaa dabarte jechuu Kadir Martuu daangaa dabarte jechuu maal jedha yaa Oromooti yamee wanni isin beekuu qabdan birraa gammadii dheengadda gaafa inni Jaawar Mahammad akkasitti arrabsu hin dubbanne gaafa nammoo daangaa darbee maatii haadhaa fi maalummaa isaa akkasitti maatii haadha guutuu arrabsu gadi baanee dhukka irraa kaafne dhaabne jechuudha. Hin dhaabne jechuudha. Maal jennaani? Namni yoo danda'e siyaasaan ilaalcha agartee garaagaraa yoo qabaatanis gaafa wal falman wal qeeqan yaada mormuudha malee personaaliidha wal arrabsuun dhorgaadha jechuudha. Dhorgaadha waan ta'eef dura dhaabbanne jechuudha. Ardhallee Kadir Martuu Jaawar arrabsee bira dabree haadha isaa kabajamtuu arrabsee haadha Oromoo. Hawaasa sikkoo mandoo akka jirutti arrabsee hawaasa sikkoo mandoo kana kan kabajaan maltuuf hawaasa akka hawaasatti miiliyoona 20 ol gayu walitti qabee anaatu isin hunda keessan akkana isin godhe ilmoo sharmuuta ilmoo akkanaati isin hundi keessan akkana haati Jaawarillee anaatu akkas godhe jedheetiin arrabsee jechuudha. Jaawar akka dhuunfaa isatti siyaasaadha yoo kan sammuu qabaatu ta'e qeequu ni danda'a yaa Oromootiya. Garuu bira dabree haadha isaa maatii isaa gaafa inni itti darbee qeequ arrabsu qeequu osoo hin taane arrabsu. Akka namummatti illee gaarii miti. Akka nama Oromoof dalagee tokkotti gaafa maatiin isaa haati isaa isa bira dabarmte inni arrabsamee isa bira dabranii haadha isaa gayan haadha isaa maatii guutuu kawaata akka irraa quban qabne arrabsan. Maatii ilmaan sikkoo mandoo kan miiliyoona 20 ol gayan kan gootawwan akka Jeneraal Waaqoo guutuufaa Koloneel Adam Jiloofaa Nadhii Gammadaafaa keessaa bayan arrabsamtu. Hawaasa kana hawaasa gootota akkanaa kana Oromoodhaaf laattee qabsaawaa fi turte. Oromoodhaaf gumaachite ummata Oromootiif qabsaawaa ture akka ummata Oromootiif qabsaahaniif gootawwan akkasiisan gumaachite. Rabbi jannataan haa qananiisu yoo ardhaan tana walitti qabaan arrabsaman wanni caala nama gubuun jiru duuba jira keenya. Namni tokko limitii qabaachuu qaba, daangaa qabaachuu qaba. Gaafa nama qeeqxu yaada qeeqi. Yoo yaada dadhabde barbaaddus arrabsi garuu nama dhuunfaa san irratti xiyyeeffadhu arrabsi malee gosa isaa, maatii isaa, haadha isaa, maarree isaa yoo kan arrabsitu ta'e waan fokkattuu waan namni obsuu hin dandeenye jechuu Oromootiya. Waan feene wal haa goonu akka dhuunfaa keenyatti. Garuu akka Harargee tangabbahee Harargee sababa Kadir Martuu fakkeenyaaf Harargee uummata kabajamaa miiliyoona hedduudhaan lakkaamu kana yoo kan arrabsu ta'e cafu ta'e daangaa dabreetiin uummata Harargee kana arrabsu ta'e wallahi waan fokkattu. Waan bor yoo dhiifama jedhee deebi'ee dhiifama hawaasa kana kan gaafadhullee ta'e deebi'ee fuula isaanii dura dhaabbachuu na dhoorgaati jechuu. Fuula uummata Harargee nama Harargee nama dhuunfaa Harargee tokko dura dhaabbachuu hin danda'u jechuu. Wallahi billahi daaris mi jechuu. Yoo an asoosilaa kan sabaan nama arrabsu ta'e jechuu. Innaa lillahi rabbii nuun godhin jechuu kiyya. Saba ulfaataa kana asoo ka arrabsu ta'e. Saba akka agartee Dr. Sheemaa Marashaat faa Bakrii Saaphalloo faa kan uummata Oromoo kanaaf qubee boce, kan alaabaa boce, kan hawaasa Oromoo kanaaf qabsoo Oromoo lafee dugdaa qabsoo Oromoo ta'an. Akka hawaasa sikkoo mandootu akka hawaasa Harargee kana Harargee aan fakkeenyaaf ka arrabsu yoo ta'e salphataan ana jechuudha. Uummanni sun dhiifama yoo naa godhellee wallahi an dhiifama fi hin godhu fuula uummata Harargee dura bahee gabbayeen deemu jechuudha. Si galaami. So this is why gaafa inni Kadirin kuni maraattuun kun gurbaan amma farshaamee iyyaan kun gadi bahee sakkaree iyyaan kun gadi bahee akkanatti Jaawar diqqeessee bira dabre haadha isaa maatii isaa diqqeessee bira dabre uummata inni keessaa bahe hawaasa sikkoo mandoo kana akka waliigala arrabsee diqqeessu wanti caalaa nama gubuun jiru jechuu jira keenya. Oromoon kutaa kamuu keessa jirtan Kadir Martuu ardhaan tan hawaasa sikkoo mandoo kan akkanatti arrabsu dhugaa qaba baga arrabse. Warri jettan
hundi keessan jibbansa dhuunfaa tokkoon keessanii hawaasa sikkoo mandoo qabdan malee oromummaa qabdan kan jedhu an ittiin amanu jechuudha. Maaliif namni Oromoo dhugaan dhiiga Oromoo irraa bahe nama an Oromoo jedhu tokko yoo inni hawaasa Wallaggaa tokko gadi bahee akka waliigalatti arrabse kan waliin dhaabbatee harka dhawute namni sun ana biratti Oromoo miti jechuudha duuba. Wallaalaa gantuu galtuu fi diqaalaa nu keessa dhalatte jedhaan jechuudha. Diqaalaa nu keessa dhalatte jechuudha. Because Oromoon qulqulluuni tokkummaa jaalata saba ofii kana amantaan hin qoodu kutaadhaan gargar hin qoodu ilaalcha agartee siyaasaa gargaraa qabaatus jibbansa dhuunfaa irratti hin tuulu jechuudha. Wal qeeqata malee akkaataatti wal qeequu qaba akkaataatti agartee yoo wal miidhe wal himatu qaba aadaa fi safuu duudhaa qabnaa jechuudha. Oromootiyya Kadir Martuu warraan tana abbaan isaa akka ni jiru kanatti nagartanii dura dursoo Kadir Martuu konamee diqorra tuqe eegas eenyutu erge kan jedhuun goolaba jechuudha. Daqiiqaa muraasa qaba waan ta'eef. Kadir Martuu kuni namni dura dursoo yaa girrisoota Kadir Martuu jala deemtanii fi Kadir Martuulleen duraan dursoo ilmi namaa kuni bilisaan dhalata. Maatii dura jalqaba jiruu ofirratti qabsaa'ee jiruu isaa kana fooyyeffatee maatii isaa kana erga kunuunfatee jabeeffatee booda Oromoodhaaf qabsaa'uudhaaf amanamaa jechuudha. Dubbachuufillee konfidensiidhaan dubbataa jechuudha. Sii qabsaa'e jedhee. Isin duuba girristoonni isa jala deemtan. Sakkaree iyyaa kana jala deemtan. Agoobara gandummaa jala dhokattanii nama arrabsitan. Isinii galaami? Isin warri kuni wanni beekuu qabdan dura dursoo Kadir Martuu haadhaa fi abbaa isa dhalte. Takkaa guyyaa tokko otoo jaakkeeta tokko irraan jijjiirin ilmaan dhadhalee kana gara facaasee osoo guyyaa tokko agartee haqa ilmaan tun irraa qabdu hin guutin umri isaa guutuu jiraachaa ture jechuudha. Nama jiraachaa ture jechuudha. Nama ardallee ilmaan isaa quban qabne kaan Ameerikatti kaan Awurooppatti kaan biyyatti facaasee irraa quban qabne jechuudha. This is the fact. Dhugaan jirtu kana jechuudha. Nama haadhaa fi abbaa caalaa namni agartee yoo dhugaa rabbi an haadhaa fi abbaa caalaa Oromoo jaaladha jedhe an kijibaadha. Kijibaadha jechuudha. Dura dursoo haadhaa fi abbaa tiyye jaaladhe kunuunfadhee haqa siifirraa eegee ergasii Oromoo tiyyatti aansaa jechuudha. Si galaam. You see what I'm talking about? So Kadir Martuu ana caalaa Oromoo jaaladha. An jiruu maatii kiyya caalaa Oromoo jaaladha. Ilmaan tiyya caalaa Oromoo jaaladha. Haadhaa fi abbaa kiyya caalaa Oromoo jaaladha. Kanaaf maraadhe. Kijiba. What a kijiba. Afuuftu. Namummaa hin qabdu, fiilingii hin qabdu, sitti hin dhagaamu, haqa abboommaa, haqa haadhaan beektu, haqa ilmaan beektu, haqa abbaan beektu jechuudha. Kanaaf nyaattee dhuguu malee ati ilmoo maal akka taate waan if hin beekneef, haqa haadhaaf abbaa waan hin beekneef, gantee haadhaa fi abbaa kee ilmaan kee gantee ati duuba maatii kan kee caalaa Oromoo jaalatta kanaaf faarsitan jechuu si faarsitee bultoonni. Kijiba duuba. Kadir Martuu haadhaa fi abbaa isaa ganee ilmaan isaa ganee Oromoo maatii isaa san sababa inni ganeef waan Oromoo jaalata. Waan Oromoo jaalatuuf yoo kanaan jettu taate kijibde jechuudha duubatiin. Isa gantuudha. Gantuuni maatirraa jalqabdi. Jiruufirraa jalqabdi. Jiruu facaafti. Itti gaafatamummaa yookiin immoo responsibilityummaa hin qabdu. Kanaaf mooraa qabsoo Oromoo keessatti illee yoomuu gantuudha jechuudha. Kanaaf safuu hin qabne, kanaaf uummata Oromoo qoqqoodee arrabsaa jechuudha. Garuu dhaamsi dhumaa kan dhaammachuu barbaadu. Abbootiin gadaa sikkoo mandoo namni mucaa kana arge saree tana erge yeroo adda addaatti ergee akka inni jaawar bira dabree yoo maqaa jaawar arrabsuudhaan ajandeessuu kan dandeenye taate akka inni ilmaan sikkoo mandoo uummata sikkoo mandoo kan arrabsu godhe yaadataa Junayidiiti. Yaadataa Junayidii biyya jira. Yoo seerri biyya san keessa jiraate abbootiin gadaa hayyoonni sikkoo mandoo nama kana malee namni dhaabsisuu danda'u.